kutaa kana keessatti nama ta'uu Waaqayyoo ni ilaalla. Akkasumas gosoota waloominaa baay'ee jiru beektu. Gosootni waloominaa akkamittiin ibsamu. Jareen kana keessaa immoo waloominni Kiristoos jedhamu yookaan immoo foonii fi waaqummaan waloomi kun waloomina akkamidha? Akkasumas akkamittiin dhalate qulqulleettii dubroo Maariyaam irraati? Abbaarraa hoo dhaloota meeqa qaba Kiristoos? Akkamittiin gaafa jennu qorannee bukkee ga'u osoo hin taane maal akka ta'e hubachuufidha jechuudha. Nuti har'aa kiristaanonni Kiristoos Yesuus dhaloota lama dhalateeraa jennee amanna. Dhaloota meeqa? Lama. Abbaa irraati samii dura addunyaan osoo hin uumamin akka dhalate ni amanna. Nu fayyisuuf immoo dubroo Maariyaam irraati akka dhalate ni amanna jechuudha. Kanaafuu jaroota kana ni ilaalla. Isaan dura garuu Addaam kufeeraa jenne dheengadda. Sagaleen kee jira miti. Addaam kufeera moo hin kufne dheengadda? Akka barannetti Addaam kufee ture. Addaam kufee ture. Addaam gaafa kufee achi nafeera Addaam? No, gaabbii galeera. Asan jiraa jedhe abbaan keenya Addaam asan jira jedhe. Asan jira waan jedheefi Waaqayyo maal ta'eefi waasii yookaan wabii ta'eef jechuudha. Waaqayyo wabii keenyadha beektu. Waaqayyo furii keenyadha. Furii gaafa ta'uu fi Addaamin fayyisuu kan danda'u eenyu qofadha kan jedhu Waaqayyo qofa akka ta'e hubachuu qabna ijoollee Waaqayyo. Addaamin fayyisuu kan danda'u eenyudha? Waaqayyodha jenne. Waaqayyo maaliif? Seera kan kenneef eenyudha? Waaqayyo miti. Gannata keessa taa'ii nyaadhu nyaatini kan jedheen eenyudha? Mataa isaa Waaqayyo waan ta'eef tokko. Erga inni seera cabse immoo kan itti murteesse eenyudha? Waaqayyodha. Lama. Isa booda hoo gannata keessaa kan baase eenyudha? Waaqayyo. Kanaafiyyuu wanta hundumaayyuu Waaqayyotu raawwachaa jira waan ta'eef dhufees fayyisuu kan danda'u Waaqayyo qofadha jechuudha ijoollee Waaqayyo. Egaa Addaamin fayyisuudhaaf iccitiin waloominaa barbaachisaadha jechuudha. Iccitiin waloominaa barbaachisaadha. Haa ta'uyyuu malee Addaamin fayyisuu kan danda'u wanta afur guutuu qaba laa. Waan meeqan isiniin jedhee asirratti jechuudha qulfiin jiru sirnaan hubachuu qabdu laa. Wanta afur guutuu qaba laa. Qaamni Addaamin fayyisuu danda'u, qaamni Addaamin boolla Si'ool keessaa baasuu danda'u, gara gannataatti deebisuu danda'u waan gurguddoo afur guutuu qaba. Tokkoffaani nama ta'uu qaba. Maal ta'uu qaban isiniin jedhee? Nama ta'uu qaba. Maaliif? Kan balleesse namadha waan ta'eef deebiin isaa. Maaliif hojiitiin jedhame? Kan balleesse namadha waan ta'eefidha deebiin isaa. Lammaffaan du'uu qaba. Maaliif? Kan du'e namadha waan ta'eef. Kan du'e namadha waan ta'eef. Du'uu immoo qaba laa. Inni nama ta'e sun maal ta'uu qaba? Du'uu qaba. Du'ee immoo hafuu qabaa? Lakki. Du'a immoo mo'ee ka'uu qaba. Maal? Inni nama ta'e sun. Inni du'e sun maal ta'uu qaba? Du'a immoo mo'ee ka'uu qaba. Kana immoo gochuudhaafi maal ta'uu immoo qaba? Qulqulluu immoo ta'uu qaba. Maaliif? Namni jalqabaa qulqulluu ture erga balleessee booda cubbamaa ta'ee waan cubbuu hojjeteef du'ee achumaan hafe. Jarreen kana keessaatii du'ee nama ta'ee du'aa ka'uuf qaamni dhufeetoo fayyisuu danda'u maal ta'uu qaba? Qulqulluu ta'uu qaba. Gartuu namaa keessaa immoo qulqulluun hin jiru. Kanaafuu qulqulluun eenyudha? Amala isaatiin qulqulluu kan ta'e eenyudha? Amala isaatiin qulqulluu kan ta'e eenyudha? Waaqayyodha jechuudha. Kanaafuu Waaqayyo maal ta'uu qaba? Dhufee nama ta'uu qaba. Waaqayyo kun maal ta'uu qaba? Fooniin du'uu qaba. Waaqayyo maal ta'uu qaba? Du'a immoo mo'ee ka'uu qaba. Maaliif? Qulqulluu waan ta'eef. Dhufee immoo nama kan ta'e gorsa namaatiin miti. Fedha isaatiin dhufee nama ta'e ishii fedha isaatiin ta'e laa. Kanaaf of eeggannoo nuti goonu ijoollee Waaqayyo. Erga dhufee fedha isaatiin nama ta'e namummaan isaa sun akka namoota birootti lakkaa'aa miti. Inni waaqas namas gonka waaqa gonka nama jedhameetoo dubbatamaaf jechuudha. Egaa iccitii waloominaa jedhama kun. Waaqayyo dhufee nama ta'uun iccitii waloominaa. Waaqummaaf namummaan amalli lama amala tokko ta'e qaamni lama qaama tokko ta'e. As keessatti bal'inaanii hiikkaa waloominaa fi hiikkaa amalaa hiikkaa qaamaa sirnaan barattu. Banagaraachillaa sirnaan gadi fageessinaa jechuudha. Caaluma jennee irra deemna osoo hin taane
kutaa kana sirnaan jechuudha akka isinii galutti. Amala jechuun maal jechuudha? Amala jechuun maal jechuudha? Hundee qaamaati. Ni ilaalla gara dhumaatti. Kanaafuu iccitii waloominaa. Iccitii waloominaa kana keessatti wanta gurguddaa lama ilaallaa jechuudha. Tokkoffaan waloomina qaamaa, waloomina amalaa fi waloomina fedhii kan jedhu waloomina gurguddoo sadii ilaalla. Waloominni qaamaa akkamidha? Waloominni amalaa akkamidha? Waloominni fedhii immoo akkamidha? Amma namni kana hubannee Kiristoosiin gaafa barsiisu hiree barsiisuu danda'a jechuudha osoo hin beekin. Fakkeenyaaf Waaqayyo gooftaan fooniin akkas godhee gaafa jedhu fedhii waloomina fedhiin hubannee jechuudha namni kun. Waaqayyo gooftaan waaqummaan akkas godhee gaafa jedhu waloomina fedhiin hubanne jechuudha. Fedhiin fooniif fedhiin waaqummaa tokko ta'eera jechuudha. Waloomeera. Akkuma amalli waaqummaaf amalli namummaa waloome. Fedhiin isaas gargaramee hin dubbatamuuf jechuudha. Tokko ta'eera waan ta'eef. Kanaafuu iccitii waloominaa ni ilaalla. Iccitii waloominaa waloomina jechuun maal jechuudha? Waloomina jechuun Waaqayyo dhala namaa fayyisuudhaa fi foon dhala namaa fudhatee kan ittiin waloome amala isaa osoo hin gadhiisin, osoo hin jijjiiramin, osoo keessa hin buliin, osoo tokko tokko hin balleessin waloominaan. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1:14 jechi foon ta'e gaafa jennu jijjiirame miti. Fakkeenyaaf ta'een kun illee of eeggannoo qabdi ijoollee Waaqayyo. Of eeggannoo ni qamashi. Foon maannoo jechi maal ta'e? Foon ta'e. Jechi maal ta'e? Foon ta'e. Amma namoonni baay'een kana fayyadamuudhaan maal godhu? Fakkeenyaaf kan akka Awuxaakii, kan akka Ariyoos fayyadamuu danda'u. Ta'e jechuun jijjiirame. Fakkeenyaaf uleen Musee maal taate? Bofa taate. Akkuma kana uleen Musee maal taate? Bofa taate. Haala kanaan ibsamu jechuudha ijoollee Waaqayyo. Iccitiin waloominaa barumsa mana kiristaanaa keenya keessatti iddoo guddaa akka qabu hubachuudhaan dubbachuun barbaachisaadha jechuudha. Egaa Waaqayyo nama ta'e, Waaqayyo erga nama ta'eeti maal ta'an? Waaqayyo nama ta'eera. Maaliif nama ta'e garuu Waaqayyo kan jedhu xiqqoo ishee ilaalla jechuudha. Tokkoffaa bilisummaa namaa deebisuuf nama ta'e. Faayidaa isaa miti ijoollee Waaqayyo kan nama ta'e. Keessumaa yeroo Kiristoosiin waa'ee isaa dubbannu gadi deebisee dubbachuu hin qabnu jechuudha. Faayidaa keenyaaf bakka. Faayidaa keenyaaf nama ta'e. Seera uumamaa boqonnaa 2:15 gaafa dubbistan nuun bilisa jalaa nu baasuudhaaf sanyii ishee kan jedhame sun dubroo Maariyaam irraa filatee dhufee maal ta'e? Nama ta'e. Xurii Addaam irraa qulqulleessuudhaaf nama ta'e. Tokkoffaan bilisummaa dhala namaa deebisuuf, bilisummaan gannata akka jiru sun jalaa fudhatameera waan ta'eef. Lammaffaan xurii Addaam irraa qulqulleessuuf. Xurii Addaam. Xuriin sun maalidha? Macheem nam tokko biyyoo keessa gaafa gangalatu xurii ta'uunsaa hin hafu. Abbaan keenya Addaam immoo Waaqayyo irraati adda ba'e. Fuula Waaqayyooti adda ba'e. Kanaafuu cubbuu hojjete. Cubbuu namni hojjetu immoo ni xuraa'a jechuudha. Inni biroon bittaa cunqursaa jalaa baasuuf. Seera uumamaa 2:15 3:17 qabachuu dandeessu. Bittaa cunqursaa jalaa bahuuf Galaatiyaa boqonnaa 5:1. Bittaa cunqursaa. Maal jedha abbaan keenya Phaawulosi? Jalqaba gara jalqabaatti hin deebina. Garbummaa jalqabaatti hin deebina. Waaqayyo garbummaa jalaa bilisa isin baaseera. Kanaafuu Waaqayyo gooftaan kan nama nuuf ta'e bittaa cunqursaa jalaa nu baasuuf, nagaa fi araara nuuf kennuuf, nageenya nuuf kennuuf. Nageenya keenya Kiristoos. Wangeela Yohaannis 14 gaafa dubbistan nageenya isiniif kennaa jedha. Nageenya keenya Kiristoos. Isaayyaas 9:6 የሰላም አለቃ አባ nageenya hangafa nageenyaa jedha. Daa'imni dhalatu suni hangafa nageenyaa akka ta'e nutti hima. Murtii du'a Addaam irraa fuudhuuf furii ta'e. Murtii du'a Addaam irraa fuudhuuf nama ta'a. Waadaa galame sana raawwachuuf nama ta'a. Waadaan galame suni maali? Dhufeensi fayyisaa. Akkamittiin? Eenyurraa? Ijoollee irraa dhufeensi fayyisaa kan jedhu jechuudha. Kana gara fuulduraatti ilaaluudhaaf ni yaalla. Qulqullina kan keenyaa jiraannu afaan warqii maal jedhamu? Kitaaba abbootaa, amantaa abbootaa qulqulluu Yohaannis afaan warqee akka barreessetti boqonnaa 62 lakkoofsa 4 gubbaa dubbisaa. Boqonnaa 62 lakkoofsa 4 akkas nuun jedha.
Waaqayyoon uumaan keenya kan inni dubbate hubadhu. Waaqayyo kan inni dubbate hubadhu. Ijoollee Waaqayyo. Wanta Waaqayyo dubbate hubadhaa. Wanta Waaqayyo barsiise qulqullootarra bulee isa hubadhaa. Waaqayyo amala keenya waliin kan waloome kabaja xiqqoo akka sitti hin fakkaanne salphatee miti. Kabaji kuni kabaja xiqqoo miti. Kabaja kana ergamoonni hin arganne ቅዱሳን መላእክት ይህንን ክብር አላገኙም። ይህንን ክብር ትንሽ እንዳይመስል ቅዱሳን መላእክት በባህራቸው አይሞቱም፣ አይወልዱም፣ ደግሞ አይራቡም። በረበራን ከንጅራተን ዮታን እዩ እምቤላን ኔቦተን waaqayyo fudhatee fuudha lama fudhate abraamin inji malaktin insiga alnasam jedhe foon nama fudhate waan ta'eef eree kana ta'eeti sun maaliif waloomina nu fayyisuuf dhaachu waaqayyo kamittiin nama ta'e qabxii keenya irraa sirnaan hubadhaa. Waloomni yuu hiika adda addaa qaba ijoollee waaqayyo. Waloomina baay'eetu jira. Isaan keessa akkamittiin ibsite ortodoksiin waloomina kan jedhu. Kaatolikiin jechuu danda'a, waloomina jechuu danda'a kaatolikiin. Afaaniin garuu gaafa ibsu, gaafa barsiisu faallaadha jechuudha. Waaqayyo akkamittiin nama ta'e. Wangeela Yohaannis 1:14 gaa dubbistanii jechi sunis foon uffatee nuun jedha. Maal uffatee? Foon uffatee. Egaa waaqayyo nama kan ta'e osoo hin deebi'in ze'enbele mixat jedhama kun afaan Giizitiin. Ze'enbele mixat. Osoo duuban deebi'in. Osoo duuban deebi'in. Erga ta'ee booda duuba deebuudhaan fakkeenya akka Museen uleesaa bofa taayisee takka ture immoo uleetti deebise. Seera bahuu boqonnaa 7 lakkoofsa 8 gaa dubbistanii abbaan keenya Museen raajii gurguddaa fuula Fara'oonitti hojjechaa ture. Uleensaa maal taatetti? Bofa taatetti. Bofti sun immoo deebitee ulee taatetti. Egaa waaqayyo nama kan ta'e osoo akkas hin ta'in dhaanu jechaa jira. Kun maal jedhama? Ze'enbele mixeet jedhama. Nisxiroosiin mormuuf jecha jechuudha. Nisxiroos maal jechaa ture? Amala lama qaama lamaa jedhe. Hubadhaa. Manaafiqii tokko mormuuf jecha manaafiqii ta'e. Eenyuun Awuxaakiin jechuudha. Garmaachuudhaan. Waan tokko mormuu fi doggoruun nurraan eegamu jechuudha. Awuxaakiin eenyuun mormuufidha kan inni ganaa jedhame. Nisxiroosiin mormuudhaaf gara ganiinsaatti gale jechuudha. Kanaafuu ganiinsa maalidha? Waaqummaan foonummaa wajjin yookaan foon wajjin gaafa waloomu amala waaqummaa balleesse. Kanaaf amala foonummaa balleesse. Kanaaf eenyudha? Amala waaqummaa qofadha. Akkuma dhadhaan ibidda bu'ee badu jechuudha. Fakkeenyaaf dhadhaa sana akka foonitti gaafa fudhattan abidda sana immoo akka waaqummaatti gaafa fudhattan xuuxee fixaa jechuudha. Akkuma xuuxee fixetti fudhatee bade jechuudha. Xuuxee fixee መጠጠው ዋጠው እንደምንለው ማለት ነው። ይሄው በሪሳ ከና ሞኖክሴ አውጣኪ ጀደሙ ከናፍ ሁሌን ሙሴ ፈከኘዳችሁ ዘእንበለ ሚጠት ኦሶ ሂንዴቢኢን ዋቀዮ ከምትን ነመተ ጆሌ ዋቀዮ ቀበዳ ቶክ ኦሶ ዱባ ሂንዴቢኢን jechuun fakkeenyaaf uleen Museen sinni fudhadhe seera bahuu 7:8 uleen Musee ulee turte gaafa la buusu maal taate bofa taate ulee madala ulee matu bofa ta'e uleen sun immoo bofa kataate sun takka turte immoo maal taate uleetti deebite. Waaqayyo nama kan ta'e akka kanatti mitiidha laashis ni galeera yoo ta'e. Waaqayyo nama kan ta'e haala kanaan miti. እግዚአብሔር ሰው የሆነው ዘእንበለ ምጠት ነው። ዘእንበለ jechuudha osoo hin deebi'in yookaan osoo duba deebi'in jechuudhaani hubadhaa. Kan biraa osoo hin jijjiiramin ዘእንበለ ውላጤ osoo maal hin ta'in hin jijjiiramin innis laayee dudduba deebi'uudha laa. Jijjiirameera dudduba immoo deebi'a. Ulee ture bofa ta'ee bofti sun immoo maal ta'e ulee ta'e jechuudha. Deebi'e argitanii akkasumatti jechuudha. Kana biraa maachuudha beektu. Waaqayyo nama ta'e isa booda waaqummaa isaa dhiisee nama ta'e namni sun maal ta'e deebi'ee waaqa ta'e. Jijjiirama jechuudha. Akka maalee akka gaararraa jechuudha. Akka gaararraa. Waaqayyo akkasitiin nama ta'e miti jechaa jirra shi. Kun ganiinsa akkasitiin kan barisan jiru jechaa jirra. Lammaffaa osoo hin jijjiiramin
ze'en belewullaate. Waaqayyo nama kan ta'e osoo hin jijjiiramin. Waaqummaan waaqummaa isaa osoo hin balleessin. Foonii wajjin waloome. Amalli foonummaas amala isaa osoo hin dhabin amala waaqummaa wajjin tokko ta'ee jiraate. Tokkodha garuu lama miti jechuudha. Tokko kanaafidha beektoo of eeggannoo kan barbaachisu. Qofa qofaatti irree hin barsinu laa kanaafidha. Of eeggannoo kan jedhamu jechuudha. Jijjiirama guutuu jedhama kun. Fakkeenyaaf seera uumaa boqonnaa 19 lakkoofsa 26 dubbisaa. Haadha manaa Looxiin beektu maal taate? Haadha manaa Loox maal taate? Haadha manaa Loox soogidda taate miti? Soogidda taatee hafte miti? Dudduuban deebine. Hubadhaa uleen Musee bofa taatee takka turtee immoo uleetti deebiteetti. Garaagarummaa jara kanaa hubadhaashi. Inni kun garuu haadha manaa Loox maal taate? Soogidda taate isa boodoo achumaan hafte jechuudha. Kun maal jedhama? Ze'en belewullaate. Kara biraa Awuxaakiidhaaf fakkeenya fudhachuu dandeenya kan. Awuxaakiin waaqummaan maal ta'e? Foonii wajjin waloomee foon balleesse. Maal qofaa hafee? Waaqummaa qofaatu hafe. Amma yoo naalle jedhe waaqummaa qofaatu jira jedha jechuudha. Akkas taanaan maaliif dhufee nama ta'e ree? Achuma taa'een fayyisuu ree? Maal hojii dhufe ree? Foon nama waliin waloomuun maal fayyada ree? Eeshi maal nyaataa jira? Fooniif dhiqeessaa nyaachaa hin jirru? Eessaaf inni ree? Gaafin jedhuun ka'u jechuudha. Inni illee kan inni dubbachaa ture maal jechaa ture? Kiristoos ilma namaa jechaa ture. Ofii isaatiin jechuudha. Ilma namaa ofii jechaa ture. Yeroo akkas ta'eeti eessaaf diree amala namummaa gargar baasuun hin jiru. Ka jedhu sana barumsa Nisxiroosiin deebiitti kennuudhaaf akkas akka jedhe kan irraa obboloota ko. Barumsa eenyu deebisuufidha Awuxaakiin kan dogoggore jiru. Naa deebisaa jalatti. Barumsa eenyu deebisuuf dogoggore isiniin jedha? Barumsa eenyu? Barumsa Nisxiroos. Barumsa Nisxiroos maal jedhaa? Amala lama. Akkan amala lama qaba. Eenyu? Kiristoos. Nisxiroosoo amala tokko. Okay? Kiristoos amala tokko qabaa jedhe. Garaagarummaan keenyaaf kan Awuxaakii maali? Awuxaakii amala namummaa balleessiraa jedha. Nutoo hin balleessine. Amalli namummaa amala waaqummaa. Amalli waaqummaa amala namummaa fudhatee waloominaan tokkodha jenna la. Innoo bakka amala tokkittitu jira. Singil jedha la. Singil. Kan keenyoo union but one. Waloominaan tokkodha. Akka foonii fi lubbuun waloomteertu. Fakkeenyaaf ani meeqadha? Ani meeqadha? Tokkodha miti? Akkuma kana. Ani bu'aa eenyuuti? Bu'aa waloomina foonii fi lubbuuti. Ani nama lamadhaa jedhamuu danda'u amma fakkeenyaaf. Haala kanaan abboonni keenyaa waloomina waaqummaa fi foonii lubbuu fi fooniin barsiisaniitu hiikan jiru jechuudha. Kanaaf Nisxiroos maal jechaa ture? Amala lama qaba. Eenyu? Kiristoos. Qaama lama qaba. Eenyu? Kiristoos. Awuxaakiin immoo lakkii amala tokko qaba jedhee ibsa jechuudha. Gaafa ibsuu hin dogoggore. Eeyyee dhugaadha amala tokko qaba. Garuu maalirratti dogoggore? Ibsa irratti dogoggore jechuudha. Ibsa irratti barsiisuu irratti dogoggore. Kanaafuu abboonni keenya barumsa isaa hin fudhatan jechuudha. Okay? Barumsa isaa hin fudhannu. Nuti maal jedhamna? Miyaafasaayit jedhamna. Miyaafasaayit. Inni immoo moonoofasaayit jedhama. Moonoofasaayit. Moonoo jechuun tokkodha. Faasaayit jechuun neechar jechuudha. Neechar. Singil neechar jechuudha. Miyaa jechuun union neechar but one jechuudha. I think kana gara fuulduraatti ni ilaalla waan ta'eef osoo hin jijjiiramin. Fakkeenyaaf wangeela Yohaannis 2 ta'uu gaa dubbistanii bishaan maal ta'e? Daadhii ta'e miti? Bishaan daadhii ta'e. Dudduuba deebisuu dandeenya jechuudha bishaan daadhii ta'e. Kuni fakkeenya ze'en belewullaaxee yookaan osoo hin jijjiiramin jedhamuudhaan abboonni keenya nu barsiisu jechuudha. Kana qabadhaashi Hayimaanota Aboo yookaan kitaaba abbootaa irraatti dubbifattu. Kitaaba abbootaa qulqulluu Gorgoriyoos boqonnaa 60 lakkoofsa 17. Gorgoriyoos ምዕራፍ 60 ቁጥር 17 kitaaba abbootaa
Gorgoriyoos 60:17 akkas jedha laa. Inni waan hundumaa uumedha. Inni waan hundumaa isa uumedha. Inni Waaqayyodha. Nama ta'uusaa dura hubadhaa. Nama osoo hin ta'in dura nama ta'ee qulqulleettii dubroo Maariyaam irraati dhalate. Inni Waaqayyodha. Dubroo Maariyaam irraati kan dhalate sun inni Waaqayyodha. Inni yoomiyyuu tokkodha. Meeqadha? Tokkodha. Amalli waaqummaa isaa gara amala namummaa isaatti hin jijjiiramne. Hin jijjiiramne. Hubadhaa. Amalli namummaa isaas gara amala waaqummaa isaatti hin jijjiiramne. Waaqummaan gara namummaatti, namummaan gara waaqummaatti amalli tokkoyyuu hin jijjiiramne. Amalli waaqummaa amala isaa eegee, amalli namummaa amala isaa eegee walume malee jechaa jira laa. Qulqulleettiin dubroo Maariyaam qaama tokko kan ta'e deesse. Qaama meeqa deesse dubroo Maariyaam? Tokko. Innis eenyudha? The incarnated logos. Siggiyuu qaal nolli jechuudha. Siggiyuu qaal jechuun maal jechuudha? Waaqummaa fooniin walume deesse jechuudha. Kanaafidha isheedhaan haadha Waaqayyoo kan jennu. Haadha Waaqayyoo kan jennu kanaafidha jechuudha. Nama qofa hin deenye, Waaqa qofa hin deenye. Siggiyuu qaal. Waaqayyo fooniin deesse jechuudha. Qulqulleettii dubroo Maariyaam qaama tokko kan ta'e deesse. Beektonni fagoos amala tokko kan qabu kana, qaama tokko kan qabu kanaaf dhufanii sagadanii jilgeenfatanii. Gaafa jilgeenfatanii eenyu jilgeenfatan? Waaqummaa fi namummaa fi hin hiramu jechuudha. Dubroo Maariyaam daa'ima sana hammattee gaafa teessu Beetelehemiin warroonni fagoo sun bar dhufanii maal godhan? Warqee ixaana karbee baasanii kennaniif hin jilgeenfataniifi. Mootichi Yihuud garam jiraadhani? Mooticha daa'ima ta'ee mooticha. Daa'ima garuu maalin mooticha. Meemmee addunyaa kanarra daa'imni mootii taate jirti ijoo. Jirti seenaa keessatti. Daa'ima xiqqoon mootii taate jirti. Kiristoos osoo hin dhalatin dura gara fuulduraatti iyyuu mootii dhalaan. Alfaa Omeegaa. Mul'ata Yohaannis 1:17 gaafa dubbistan. Inni jalqaba dhuma silaa. Jalqabas dhumas. Beektonni fagoo ni jilgeenfataniif ijoollee Waaqayyo. Ni sagadaniif kala. Inni eenyudha? Waaqas namas qaama tokko amala tokko qabu. Tawaahidoo jechuun kana ishii. Tawaahidoo jechuun kana. Sadaffaa osoo keessa hin bulin. Osoo maal hin godhin? Keessa hin bulin. Keessa buluu jechuun maal jechuudha? Maal jenna wooti nutooti? Gadameessi dubroo Maariyaam keessa bulee namiti? Hin dogoggoree nuti. Gadameessa dubroo Maariyaam keessa bulee hin jennu? Gadameessa eenyu keessa bulee? Dubroo Maariyaam keessa bulee. Garuu osoo keessa hin bulin jenna mooti gaafa barsiisnu maal jechuudha kun? Ibsatti ilaalla jechuudha nuti. Bulee jechuun foon isheerraa foon, lubbuu isheerraa lubbuu fudhatee jenna jechuudha nuti. Okay? Ibsatti ilaalla. Nam tokko garuu calluma dubbatee darbe taanaan dogoggoradha jechuudha. Foon dubroo Maariyaam keessa bulee jedhee rakkoo hin qabu garuu ibsuu qaba laa. Buluu jechuun maal jechuudha? Eeyyee buleera. Akkamittiin? Foon isheerraa foon, lubbuu isheerraa lubbuu fudhate. Egaa osoo keessa hin bulin jechuun maal jechuudha? Akkuma bishaanni tuubboo keessa darbu jechuudha. Akkuma nuti mana kee jiraan. Fakkeenyaaf amma mana kee jirtu misin burganama hin baatu miti. Mana kanatti wanti isin gootan qabaa? Keessa bultan hin baatan. Qirraftan hin baatan bakka. Akkuma kana Kiristoos gadameessa durboo Maariyaam keessa bulee foon isheerraa foon hin fudhanne keessuma bulii darbeedhaan. Paas jette jechuudha bakka. Akkas jechuudha ishee buluu jechuun. Akkas jechuudha. Kun ganiinsa guddaadha. Keessumaatii ganiinsa warra ginoostikotaadha kun. Warra ginoostikotaa keessaa immoo gartuu kanaa kan ta'e kan jaroota kana deeggaru Nisxiroos nama jedhamudha. Nisxiroos. Nisxiroos akkuma beektan Kiristoos qaama lama qabaa, amala lama qabaa jedha. Hubadhaa ganiinsa Nisxiroos. Qaama meeqa qabaa? Lama. Amala hoo? Lama. Eenyu jedha kana? Eenyu jedhame? Nisxiroos. Nisxiroos akkas jedha. Bara 431tti gubaa'ee Efesoon irratti geggeeffameen abboonni keenyaa Nisxiroosiin fo'aniiru. Akkas jechuun maal jechuudha? Qaama lama kan jedhame eenyudha? Ilma abbaa, ilma durboo Maariyaam jedhee bakka lamatti qooda. Ilmi abbaa qaama mataa isaa qaba.
Ilmi durboo Maariyaamis qaama mataa isaa qaba. Kanaafuu qaama lama jenna. Qaama ilma abbaa, ilma durboo Maariyaam. Akkasidhaa garuu fakkeenya tokko isinii kenna. Wangeela Yohaannis, Wangeela Maatewos 3:17 dubbisaa. Kiristoos cuuphamaa osoo jiru abbaan maal jedhe? Ilma koo jedhe. Ilma koo isan jaalladhu isa dhagaa jedhe. Foon uffatee kan jiru laa. Innumti ilma durboo Maariyaamidha laa. Innumti immoo ilma eenyuti? Ilma abbaati. Tokkicha ilma Waaqayyooti innumti. Innumti ilma durboo Maariyaamidha ijoollee Waaqayyoo. Wangeela Maatewos 3:17 16 kaasaa dubbisaa. Akkasumas Wangeela Maatewos 17:5 dubbisaa. Ilma koo jechaa ture jechuudha abbaan. Ilma koo jechaa ture. Hubadhaa fooniin kan mul'ate sanam ilma Waaqayyoo kan jedhame sun Nisxiroos asirratti nu kufee jechuudha. Egaa barumsi isaa bishaan akka okkotee keessa bulu, bishaan akka tuubboo keessa darbu, kitaabni Daawitii akka maayidarii isaa keessa bulu, namni akkuma mana keessa bulu, haaluma kanaan jechi Waaqayyoo Loogos sun durboo Maariyaam keessa buleetu ba'e. Waan tokkoyyuu shirraan fudhanneedha. Ejjemar loojikiin isaa deemsu jechuudha. Akkamittiin deemsisa joo? Foon sana eessaa fudhatee ba'e? Kanaan dura immoo kan jiru namni Sabaaliyoos jedhamu jira. Sabaaliyoos maannoo dhiifama Phaawulos Saamsixi kan jedhamu. Phaawulos Saamsixi illee ilaalcha namicha kanaa fakkaata. Jechi suni qaama abbaa ta'eetoo humna addaati malee inni qaama mataa isaa hin qabu dheetoo odeessachuudhaan immoo. Walumaa galatti Nisxiroosii wajjin kan wal fakkaatanii ilmi Waaqayyoo ilmi durboo Maariyaam gargar akka ta'an barsiisa. Kana jechuun akkamittiidha? Osoo keessan bulin dhalate. Maannoo keessa bu'ee dhalate nutoo dhaloonni Kiristoos waloominni Kiristoos osoo keessa hin bulin jenneetoo dubbannaa jechuudha. Qonnaa tokko lakkoofsa 14. Warroonni baay'een jiru jechuudha. Hundumtu caqasa qaba beektu. Luuter illee qaba laa ofiisaati. Luuter Efesoon 2:8 ጸጋ ብቻ ማለት ነው። ያው በራሱ አርሞት ቢሆንም እንደዛ ናቸው። አታው ይመሌ ጀቸ ከና አቹመራ አርገቱላ ዴቢሳቹ ማጅራ ነመተ ተጀናንተ ኬሰ ቡሌ ነፋቹ ነመተ ጀ የሰቦ ኑረ ቡሌ ወዳ ነመተ ከንጀዱ ኤኙን ነመተ ኤኒ ሞፍረቴ አውጣኪ ፍረቴላ Nisxiroos ta'uu danda'a kana. Hundaafuu ta'uu danda'a kun akka hiikkaatti jechuudha. Garuu nama ta'e jedhee maal jedhee inni isne achumaan inni isne maal jedhee nurra bulee jedhe. Nama ta'ee nurra bule. Kanaaf nu gaafa jedhu lubbuus foonis jechuudha. Foon uffatedha miti foon qofa akka hin jenneef nu gaafa jedhu maa jechuudha. Nu jechuun maa jechuudha. Foonis lubbuus qabna jechuudha. Keessumaa Sabaaliyoos maal jedhaa? Kiristoos gaafa nama ta'e lubbuu hin qabu jedha. Kiristoos gaafa nama ta'e maal hin qabu? Lubbuun fudhanna jedha. Asirratti garuu nurra bule. Nu jechuun maa jechuudha? Nu jechuun ikkoo lubbuus nama foonis kan qabnu jechuudha. Nu ta'e bakka kitaabni ofuma isaatii deebisa ijoollee Waaqayyo. Achumatti jechuudha. Garuu sirnaan dubbisuun nurraa eegama. Qulqulluun Isaayyaas abbaan keenyaa boqonnaa 7:14 gubbaarratti Waaqayyo mallattoo isiniif kenna. Durbii ni deessi. Ilma dhiiraa maqaa isaas Amaanu'el jetti. Jechuun dubbateera. Kun raajiidha. Raajii kakuu moofaa akkeetti dubbate. Kun dhufee maal ta'e? Waaqayyo gooftaan dubroo Maariyaam dhalate jechuudha. Raajii Isaayyaas 9:6 gaafa dubbistan jaroonni kuni sirnaan kan dubbatamanidha. Walumaa galatti osoo keessaa hin buliin kan jedhu qabachuun sirraa eegamaa jechuudha. Okay. Qulqulluu Iyyoon Kindiyoos abbaa jedhamu. Qulqulluu Iyyoon Kindiyoos yookaan amantaa abbootaa boqonnaa 44 lakkoofsa 4. Boqonnaa 44 lakkoofsa 4 hanga 5 gaafa dubbistanii akkas jedha. Hojiin fooniin hojjete hunda keessatti waaqummaan seekendii maayikiroo seekendii tokkoof illee adda bahee hin beeku. Hubadhaa. Hojiin Waaqayyoo erga nama ta'eeti booda gargar ba'een dubbatama jechuudha. Fakkeenyaaf Liyoon hundeessaan amantaa Kaatolikii Poop Liyoon jedhamu Waaqayyoo hojii waaqummaa hojjeta.
namummaan yookaan foonni Kiristoos hojii foonummaa hojjeta jedhee bakka lamatti hiree barsiise. Fakkeenyaaf ni beela'e. Gaafa beela'e foonsaaf beela'e. Achi yoo buddeen 5 fi qurxummii 2 eebbise. Kana immoo waaqummaa isaatti akkas godhee barsiisa. Kun ganiinsadha jechuudha. Mintaawwa jedhama kun bukkeetti kan ifatamedha. Kan adda ba'edha. Barumsa akkas jechuudha. Kun barumsa eenyudha? Barumsa Liyoon jedhama. Kanaafuu qulqulluun Iyyoon Kindiyoos maal nuun jedhe? Hojiin foon hojjete hojii waaqummaa irraatii adda ba'ee hin ilaalamu. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos nama yeroo ta'etti waaqummaaf foonummaa jedhamee bakka lamatti hirameetoo hin dubbatamu. Waloomina booda hin dubbatamu. Waaqummaanis namummaa wajjin erga waloome booda hojii isaatiin tokkummaa dubbatama malee gargar qoodamee hin dubbatamu. Kiristoos akkas godhe. Iyesuus akkas godhe jennee dubbanna malee foonni akkas godhe waaqummaan akkas godhe jenneetoo bakka lamatti qoonnee hin dubbannu jechuudhaani nuuf kayaa. Kanaafuu kitaaba abbootaa boqonnaa 44 lakkoofsa 4-5 dubbisaa ni argattu kana. Arfaffaanii osoo waliin makin. Osoo waliin makin. Za'in balatu saahee wal maku. Fakkeenyaaf akka makaa bunaa fi aannanii makkaato jedhama kun makkaato. Waaqayyo nama kan ta'e akka kanatti miti ishii gargar ba'uu danda'a kun bunaa fi maal makkaatoo xaafiif boqqolloo kan biraas jechuu dandeessu. Kan biraas jechuu dandeessu. Kanaafuu waaqayyo nama kan ta'e osoo waliin makinidha. Osoo waliin makin. Fakkeenya makaa xaafii fi boqqolloo ta'uu danda'a. Waliin make yeroo jennu takka turee gargar ba'e jechuudha. Takka turee gargar ba'e. Kun barumsa eenyuti? Phaawulos Saamsiit. Phaawulos Saamsiit. Ganaan jedhamu dubroo Maariyaam Iyesuusin deesse. Iyesuus namadha. Kiristoos immoo gaafa inni cuuphamu laga Yordaanositti deemee irra bulee. Gaafa fannifamu immoo irraa ba'ee sokkee. Argitanii bakka lamatti raara jechuudha. Gargar ba'iinsa barsiisaa jira jechuudha. Barumsa ginoostikootaa jedhama kun gara biraa. Kanaaf Phaawulos Saamsiit haala kanaan Kiristoosin bakka lamatti hiree akka inni barsiisaa ture gargar ba'iinsa keessatti ilaalamaa jechuudha. Jechi wal makuu jedhu haala kanaan waaqummaa fi foonummaan adda ba'aa jechuudha. Yeroo barbaadetti. Yoo barbaade dhiisaa barbaade adda ba'aa jechuudha. Kanaafuu kan nuti jennu garuu በተዋሂዶ ነው. በፍጹም gargar ba'iinsa malee jechuudha. Osoo gargar hin ba'in. Gargar ba'e jedhanii kan barsiisan jiru lakkeechaa jiran. Nuti maal jennaa? Tawaahidoodhaan, waloominaan. Gargar qoodinsa malee jenna jechuudha. Fakkeenyaaf warri Kaatoolikii amala lama qabaa jedhu. Tawaahidoon hin jiru jechuudha manarraachillee. Waan tokko hubachuu kan qabdan Kiristoos amala lama qabachuun maal jedhu beektu? Sillaaseen meeqa ta'a? Sillaaseen gara qaama meeqaatti guddata ijoollee Waaqayyoo? Kiristoos amala lama qaba jetta taanaan iccitii sillaasee diiga jechuudha. Meeqa ta'a sillaaseen? Waaqayyo isaa buseenaa gara 4tti guddata. Okay? Maaliif? Amalli foonummaa qaama 3 irratti dabalama waan ta'eef duraan qaama 3 qabu abbaa, ilma, hafuura qulqulluu. Ilmi Waaqayyoo foon waan uffateen foon uffate sana immoo bakka lamatti waaqummaa fi foonummaa itti bakka lamatti waan qooddeef waan addaa tokko dabalataa jechuudha. Argitanii kanaafuu maal ta'a? Sillaaseen tokkos sadiis ni hafa jechuudha. Dogmaa haaraa kireet godhuu qabu ripheentii Beneraachillaayi. Beneraachillaayi dogmaa haaraatu isaan barbaachisa. Kiristoos amala lama qabachuu hin danda'an isaan. Jechaa jiru waan ta'eef sillaaseen tokkos sadii jechuu hin danda'an. Abadan hin danda'an. Walitti hin dhufuuf kaa? Kiristoos meeqadha? Tokko dabar. Fakkeenyaaf namni amala meeqa qaba? Tokko moo adda adda qaba namni? Amala meeqa qaba namni? Amala tokko jettanii eebbifama. Amala tokko qaba. Eeshi sa'iif namnoo? Fakkeenyaaf saaf nama jennu amala meeqa qaba? Sa'a nama. Sa'i amala addaa qabdi, namni amala adda addaa qaba jechuudha. Argitanii amala adda addaa qabna nuti. Akkas jechuudhaan fakkeenyaaf waaqummaan amala mataa isaa danda'e qaba. Namummaanis amala mataa isaa danda'e qaba. Kanaafuu qaamni sillaasee gara 4tti guddata jechuudha. Fakkeenyutti
akka liyoonitti akka kaatolikiitti jechuudha. Nuti garuu sillaaseen qaama sadii waan qabuuf icciitii sillaasee eeguun dirqama keenya waan ta'eef Waaqayyo nama gaafate amala tokkoon tawaahidoo tokkodha jechuudha. Lamummaan hin jiru. Lamummaan hin jiru. Inni ol ba'e Wangeelaa Yohaannis boqonnaa 13 lakkoofsa 13 ilaalaa. Samiirraa kan gadi bu'uun alatti gara samiitti kan ol ba'e hin jiru. Inni seenyudha. Inni seenyudha ijoollee Waaqayyoo. Ilma namaati jedhame ilma namaati jedha. Akkasidha waan ta'eef achirraati. ከሰማይ ከወረደ በቀር ወደ ሰማይ የወጣ የለም። እሱም ማን ነው? የሰው ልጅ ነው ይላል። ማሊፍ አከሰደ ወጥቶ ማፈከሰደ እጭቲ ተዋሂዶ ኤጉፍ ዮካን ወሎምነ ኤጉፍ አከሰደ። በነገራችን ላይ በጣም ኢምፖርታንት ነው። እጭቲ ስላሴ ኤጉን ድርቀመዳችሁ ኬሱማቲ አይ ቲንክ ክርስቲያኖ ፊንጀቻን ሞኒ አመለ ለማ በርሲሰኒ keessumaatii warri kaatolikiif warri pirootestaantii jechuudha. Sillaaseen qaama afur akka qabu haala kanaan barsiisaa akka jiran hubachuu qabu. Kalazaa Kiristoos amala tokko qabaa jechuun dirqamatti ta'a jechuudha. Kanaaf qulqulluu Saawuroos abbaan jedhamu boqonnaa 84 lakkoofsa 3 gubbaarratti jechuudha. Amantaa abbootaa deemtanii dubbifattu PDF warri hin qabne isiniif ergina maraachilla. Buufachuu dandeessu. Amantaa abbootaa wajjin jira ollaan irra waan ta'eef. Amantiin nuti itti amannu ishee kanaa jedha. Amantiin nuti itti amannu ishee kana. Inni fakkaatee yookaan fakkeessuun dhalanne hin jedhu. Inni maal ta'een fakkaatee yookaan fakkeessuun dhalanne. Amala ta'umsa isaa isa dhugaadhaan dhalate malee በኩነት ተወለደ እንጂ kunis waaqayyo waloominaan nama ta'uudha. ይህም እግዚአብሔር በተዋህዶ ሰው መሆኑን ነው። innis nama waaqayyo ta'edha. እሱም ሰው የሆነ አምላክ ነው። akkuma keenya ni nyaate. Akkuma keenya maal ta'e ni nyaate ni dhuge nuun jedha. Fakkeessuun miti dhugumatti nama ta'e. Jechi kun maaf dubbatame beektu? Meemee maaliif dubbatame jechi kun? በነገራችን ላይ jechoonni keessumaa barreeffamoonni kitaaba abbootaa irratti barreeffaman deebii shakkitootaaf deebi'udha. Deebii eenyuuf deebi'u? Deebii shakkitootaaf deebi'u. Kutaan ammaa eenyuuf deebi'e beektu? Namicha maanii jedhamu. Maanii jedhama jalatti. Maanii. Xaafutu iski maaniidha. Maanii maal jedhaa? Ganaadha. Namichi kun Kiristoos Yesuus abjuudha. Qaama hin qabu. ምናባዊ ነው። አይታይም፣ አይዳሰስም። እውነተኛ ስጋን አልነሳም። በህልም ነው በቃ እንዲሁ አለ አይደል ነው እንጂ እውነተኛ ስጋን አልነሳም ይላል። ማነው እሱ? ማኒ አቦኒ ኬኛ ማጀሬ ላኪን ፎን ፍዳቴራ ዱጉመት ፎን ዱጋ ፍዳቴ ዱጉመት እኒ ዋቀላ ዱጉመት ሞ እኒ ነመዳ ዩኒቨርሲቲ ከናፉ ኩታን ኩን ኤኙ ፈከበራዬ ሁበቹት ይቀብናቹ ኬሱማቴ አመንታ ቦታ ጋር ብዝ ሸነፋ ኦሶ ገርገሪን በይን ዘንበለ ውላጤ ወይ ዘንበለ ፍልጠት ኦሶ ገርገር ሂን በኢን ገርገር ቦቹማቹ ከናን ዱረ ወልመኬ ቱሬ አመሞ ገርገር በው ዋቀዮ ነመቴ ጋጀኑ ዋቀዮ ነመቴ ተከ ቱሬሞ ዋቀዮ ቆፋት ነምኒ ቆፋት ነሙማንሳ ቆፋት ከን በኢምትቹ ከን በኢምት ኦሶ ገርገሪን በኢን ነመቴ ማሊን ተዋሂዶዳን ተዋሂዶን ነመቴቹ ኩኒስ በሮምስ ሸክቶታት ገርገር በኢራ ዋቁማ ፊ ፎኑማን ዮካን አመለነማ ገርገር በኢራ ጀቹዳን ከን በሪሰን ጅሩ ኩኒሲ በሮም ሰገንን ሳቴቹ እኒ ብሮኒም ዘንበለ ቡአዴ ከን ጀደሙስ ጅራ ዘንበለ ባያት ሩ ማች ላይ አይ ቲንክ ኩን ኑጋሃ ሶ ክርስቶስ አከምቲን ዋቀዮ ከምቲን ነመቴ ሜሜጀለትና ደብሳሜ ዋቀዮ ከምቲን ነመቴ qabxii kaasneerraa osoo gargar hin bahin osoo keessan buliin osoo jijjiiramin jenneeratu kaasaa turre akkamittiin nama ta'e reeshi waaqayyo waloominaan maaliin nama ta'e waloominaan nama ta'e በተዋሂዶ amantaan keenya maalidha? ኦርቶዶክስ ተዋሂዶ ኦርቶዶክስ ምን ተዋሂዶ ተዋህዶቹ ማቹ
ኦርቶዶክስ ተዋሂዶ አማንታን ኬኝ መራችን ላይ ክርስቶስ ሰው የሆነበት ምንድነው? በተዋሂዶ ነው አይደል? ተዋሂዶ ኦርቶዶክስ ቹኒ ከራ ጀልቀባችሁ ተዋሂዶ ነው። ወሎሚና ማሊ ዋቀማፍ ነሙማ ዋቀዮፍ ነማ ቶኩማ ወሎሚኒ ኩን አማንታ ኬኝ ቹ ለጀለ ተዋሂዶ ቹን ሰነ መራችን ለአማንታን ኬኝ ለነብሰ ዋይሳ ኦርቶዶክስ ተዋሂዶ ቤተክርስቲያን ለምን ነው አቲ መናመንታ ለመቆፋቱ ከና ዋማማ ተቆፋኒ የኙራ ኢትዮጵያ ለማፋን ሞ ኤርትራፍ ኢትዮጵያ ቆፈቱ ተዋሂዶ ጀደሚ ዋማማ ወሪ ግብጥ ላይ ያው ኮፕቲክ ኦርቶዶክስ ደሙ ከናፍ ተዋሂዶ ቹ ማቹ ወሎሚና ማሊ ወሎሚና ዋቁማፍ ፎኒ ጀቹ ወሎሚና ጀቹን ማል ጀቹ በሮንሲ ኩን በሮንሰ በላራም ቀብጢ ጉዳት ጅራቹ ጎሳ ወሎሚና ባየቱ ጅር ኦኬ ጀሬን ከነ ወጣ ወሎሚና ሜቀቱ ጅራ ተቆፋን የሮን ጋፈላሉ ወሎሚና ቁልቁሌቲ ስላሴ የቅድስት ስላሴ ተዋሂዶ በነገራችን ላይ ቅድስት ስላሴ በተዋሂዶ ነው የሚኖሩት ሳይለያዩ ማለት ነው። አብ ወልድ መንፈስ ቅዱስ በቅስበት አይለያዩም። ፈኬኛ ፈን አርከነን ቀበምቲ አርኮ ኩን ትንፍኔ ጋፋን ጅሩስ ነው ጅንጅራችሁ ነራደበም ቤኩ ጋፋን ዋፉዱስ ነራደምበው ወጉፌን ፉድ ደይባችሁ ነራደምበው ነትጅራ ገሩ ዋፉ ደይቤጀር በቃ በተዋሂዶ ማለት ተከሰለች ገርገር በኢንሰ መሌ ቃምኒ ኩን ወልራ ተደምበንባን ቃምኒ ኩን ሞ ቃማ ፉራት ቃማኒ ቢስም ቤግኑምቲ ምግነጣጠል አካሊም አይደለም በረበራን ከንጅራቱ ቃማ ፉራት ቃማ ጋሃጀኑ ማቹ ነገሩ ሼፕን ከወሶንታኔ አኔጅራ ካጀሮቹ ህልውና ያለው አካል ማለት ነው። አካል ስንልኛ እንጂ ይሄኛው እጅ ምናምን አይደለም። ዋቀዩ አፉረዳ ቃማ ጋሃጀኑ ማቹ ዘሬ አኔጅራ ዱበቹ ከንደንደው ጅራቻ ከንጅሩ ቃማ ጀናናቹ ለመፋን ወሎምነ የሮ ጀደም ተቆፋኒ ወሎምነ የሮን አላ ጀደም የመጀመሪያው ተዋሂዶ ከጊዜ ውጭ የነበረው የስላሴ ተዋሂዶ ይባላል። ወሎምነ ስላሴን በረበራን ቱሪ ስላሴን ሰሚፍ ለፍት ኦሶን ወመንድሮ ተወኮደ ዶስቆሪዮስ ማልኑ ጅራ አባንቴ ሶሳተር አከቱር ዋቁማ የሳቲን ቡልቹዳን ሰዱማዳን ቱሬራቹ ቱሬ ለመፋ ወሎምነ የሮ ካንጀ ደሞ ጅራ ዋቀዮ ነመፋይሱዳፍ ማልቴ ዱፌ ነመቴቹ ኡበዳ የሮ ኬሰ ኩን ውዳሴ ማርያም ጉያ ጋፈ ከሚሳ ዘመን የማይቆጠርለት ዘመን ተቆጠረለት ጂ ዮካን ጉያን ከን ለካምኔ ፊል ጉያን ለካሜ ፊ ጉያን ለካሜፍ የኙኒ ilma waaqayyo sana mata jechuudha. Waggaa tokko waggaa lama waggaa sadii jennee miti waggaa 33 jenne. Dabalataan ilmi waaqayyo kun nu fayyisuuf jecha dhufee jechuudha. Lammaffaan immoo waloomina namaa lubbuu fi foonii yeroo keessa ta'e kunis waaqayyo samii fi lafa uume guyyaa ja'affaratti nama uume. Nama gaafa uume biyyee lafaatii bocee isa booda afuratti baafate jechuudha. Waloomina kun dhalli namaa waloomina eenyuti? Waloomina lubbuu fi foonii jechuudha. Waloomina yeroo boodaa jedhama kun. Okay. Waloominni kun egaa baay'eedha. Haala waloominaa. Haalaan immoo waloomina bakka gurguddoo sadiitti hiruu dandeenya. Hiikaa masaa akka barattaniif ijoollee waaqayyoo hatiink. Okay. Calumattanii waloominatti darburraa amma ta'e immoo guddachaa deemuu qabdu. Haala waloominaan bakka sadiitti qoonnachuudha waliin. Tokkoffaani waloomina sooruu jedhama. Waaqayyo iddoo hundumaa jira moo hin jiru? Jira. Waaqni kee jira moo hin jiru? Jira. Iddoo hundumaa jira waaqayyo. Asirratti waloominni kuni waloomina sooruu jedhama. መጋብነት እግዚአብሔር ሁሉም ቦታ አለ። መጋቢ ነው። አዱኛ ከናን ወጅን ጅራ አደበየም ቤው አዱኛ ከና ራቲ ኦኬ አታው ዩመሌ ያን ኩኒ ፓንቴዚም ነሞን ጀደመን ጃዳከን ወራቹዳ ማጀዱ ነንዱምቱኒ ዋቀዳል ነንዱምቱ ማለዳ ዋቀዩዳ አሃ አስከሰተ አከሰቻ ጀረምት ጆለ ዋቀዩ ቃንዱምቱ ዋቀውቶ እንደንደው ገሩ ወረፈቀን isaan keessatti hojii isaa hojjechuu danda'a waaqayyo iddoo hundumaa jira warroota gantoota biras jira
warroota amanan bukkee jira, iddoo hundumaa jira Waaqayyo, samiirras jira, samii alas jira, addunyaa keessa jira, addunyaa alas jira jechuudha. Lammaffaan waloomina kennaa kan jedhu immoo jira. የጸጋ ተዋሂዶ የሚባል አለ። kun eenyuuf hojjeta? Qulqullootaaf. Qulqulloonni baattuu Waaqayyooti. Waaqayyoon kan baatan, Waaqayyoof gaafa jiraatan Waaqayyo isaan keessa bulaa, gara Waaqayyootti guddatu. Gara Waaqayyootti guddatu jechuudha. Keessumaa ati sadarkaa sargaffaa kurnaffaa gaafa ga'an hin badu, iyyuu cina ishee hin badu manaraaችን ላይ hin barrisu barbaadan kochoo baasan jechuudha. inni sadaffaan inni malaaruuf jennu waloomina amalaa jedhama. የባህሪ ተዋሂዶ የኩነት ተዋሂዶ barnoonni keenya isa kana jechuudha. Shobboloo tokko warra arbaan olii miti. የባህሪ ተዋሂዶ ወይ ደግሞ waloomina amalaa. Amala waaqummaa jira, amalli namaa jira, amalli kun tokko ta'e. Okay, isa kana jechuudha. Amala tokko ta'e. Waloomina amalaa jedhama kun. As jalatti waan lamatu jira. Tokkoffaan Waaqayyo gaafa nama ta'e, lammaffaan immoo Waaqayyo gaafa nama uume. Waaqayyo gaafa nama uume biyyee fi lubbuurraatii waloomsee uume jechuudha. Nama jechuun waloomina biyyee fi maaliti? Lubbuuti. Yookaan amala foonii arfaniif amala lubbuu sadanii jechuudha. Egaa amala Waaqayyo amala namaa kan jedhaman amala lamatu jira. Amalli lama kun maal ta'an? Ni waloomanii. Amala eenyu? Amala Waaqayyo. Amala eenyu? Amala namaa. Maal ta'anii? Tokko ta'anii. Eeshi qaamni Waaqayyo jira, kan namaas jira, ni waloomanii. Fedhiin Waaqayyo jira, kan namaas jira, ni waloomanii. Hojiin Waaqayyo jira, kan namaas jira, ni waloomanii. Dubbii waloominaa keessatti gaa jarreen kun ilaalamuu qabu jechuudha. Ilaalamuu qabu. Isaan dura garuu waloomina amalaa kan jedhamu ilaalla jechuudha. Waloomina maali? Waloomina amalaa. Tokko tokkoon ilaalla. Amalli Waaqayyo jira, amalli namaa jira. Amalli Waaqayyoo maalidha isaan beekuu qabdu jechuudha. Kan namaa hoo dheengadda barane randeebama fakkeenyaaf kan namaa. Namni ni beela'aa, ni taa'aa, ni ka'aa, bakkaan murtaa'aa jenne miti. Kun amala namaati. Amalli namaa jira. Amalli Waaqayyoo isaan immoo eenyudha? Kan jedhu I think har'aa fi xiqqoo isaan tokkeera. Gaaffii gaafattaniitu bor qabxii kanarraatti itti hufnaa. Amala kan jedhu irratti ibsa laannee bor amala jechuun maal jechuudha? Hiikkaa amalaallee barraa. Isa booda amalli kun akkamittiin waloome? Kanaaf immoo bor ilaallaa jechuudha. Waaqayyoon keenya wajjin haa ta'u.